أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يقول المولى في كتابه الكريم: الذين يتربصون بكم فإن كان لكم فتح من الله قالوا ألم نكن معكم وإن كان للكافرين نصيب قالوا ألم نستحوذ عليكم ونمنعكم من المؤمنين. ربي سبحانه وتعالى أكن جدا برنامج keenya hiika Qur'aanaa suuraan isaa ayata 140 hanga 147tti deemaa jechuudha. Amma gaa dheengadda waa'ee munaafiqtootaa dubbataa dhufne. Waa'ee munaafiqtootaa dubbataa irraa tuqnee kaanee dhiifnee. Kanaafuu arras seenaadhuma isaaniiti, waa'ee dhuma munaafiqtootaati kan nuti qaraanu insha Allah. Rabbiin akkana jedha: munaafiqtoota jechuun alladhiina yatarabbasuuna bikum, warreen isinitti eeganuu maal cabiitii kan isinitti eegan, adda waa'ir cabiitii kan isinitti eegan, al-inhizaam yookaan al-inkisaar. Alladhiina isaannan munaafiqtoota jechuun eenyu? Alladhiina isaannan yatarabbasuuna bikum, kan isinitti eeganuu maal isinitti eegan? Cabiinsa, al-inhizaam, cabiinsa isinitti eegan. Munaafiqtoonni cabiinsa isinitti eegan, isin cabuu isinitti eegan. Yoomuma isaan sun cabnaan kufrummaa isaanii dirree baafatanii, yooma isaan cabnaan itti gammadanii, kana kan itti eeganu jechuudha. Fa'in kaana lakum fathun, yoonii fi isiniif kan ta'u ta'e, fathun, fathiin, baniinsi, milkiin, nasriin yoo kan isiniif ta'u ta'e, yoo kan isiniif argamu ta'e, fathun, nasriin, min Allaahi, Rabbirraa, Rabbirraa yoo fathiin isiniif kan ta'u ta'e, qaaluu, ni jedhan. Eenyuun jechuu jiran? Mu'mintootaan jechuu jiran. Sinii galee? Mala isaanii mala baasuu barbaadan isaan. Yukhaadi'uuna Allaha wa huwa khaadi'uhum. Mala Rabbitti baasan, Rabbiitu immoo isaanitti mala baasoodha. Sinii galee? Qishnaa Rabbitti godhan. Allahu yastahzi'u bihim, suuraa Baqaraa keessatti akkas jedha. Isaan qishnaa godhuu fedhan, Rabbitu immoo qishnaa isaanitti godha isaaniif galata deebisuudhaaf malee. Rabbiin immoo qishnaa namatti hin godhu ofii ka'ee jechuudha. Qaaluu, ni jedhan, alam nakum ma'akum, isinii wajjin, sila isinii wajjin hin taane? Yoo isin har'a dhaxxanee lola dhaxxanee cabsitanee milkiidhaan nasriidhaan galtan maal jedhan? Alam nakum ma'akum, yaaboo isinii wajjin hin taane nuti? Akkas jedhan. Alam nakum ma'akum, isinii wajjin hin taane? Waa barbaaduudhaafi wanni isaan akkana jedhan. Wa in kaana, yooniifi kan argamu ta'e immoo, kanaafuu isiniin maal jedhan gaa amma isaan? Qaaluu, ni jedhan, alam nakun, sila nuti hin taane, ma'akum, isinii wajjin hin taane diinii duniyaa keessatti illee? Kanaafuu isinii wajjin lolaa turre, nuufis boojuu nuu kenna, qabeenya duniyaa barbaaduudhaaf. Wa in kaana lilkaafiriin, faallaa sanii immoo yooniifi kan argamu ta'e, yoo kan tahu ta'e, arra lilkaafiriina, kaafartootaaf, nasiibun, qoonni, qoonni wahii yooniif kan kaafirtootaaf kan tahu ta'e nasriirraa. Amma asitti nasiibun jedhe. Silaa bakka silaa muumintootaaf nasrii jedhu nasiibun jedhe asitti. Maaliif wanni nasiibun wanni jedheef, qoonni maaliif nasri akka kan muumintootaa nasri maa jechuu dhiisee nasiibun jedhe har'a asitti? Nasrii dhiisee nasiibun, qoonni maaliif jedhee kan muumintootaaf faallaa godhe? Maaliif? Nasiiba kanatu, nasiibatu yeroo tokko tokko malee hin argamtu. Kanaafuu muumintoota irra olaantummaa argamuun isaanii, muumintoonni cabiin isaanii naadiri. Akkasuma isaan aangummaa argachuun irra aanuun isaanii naadiri waan ta'eef nasiibun jedhee Rabbiin isii xiqqoodhaan dubbate jechuudha. Qaaluu ni jedhan, alam nastahwiz alaykum, yaaboo isinii hin basaasne. Alaykum jechuun lakum jechuu, isiniif hin basaasne. Wanamna'akum, isin hin dhorkine. Minal mu'miniin, mu'mintoota irraa isin hin dhorkine. Mu'mintoonni akka azaa isin hin goone isinirraa dhorkaa hin turre. Sii galee? Akkas jedhan kaafirtootatti dhaqanii. Yoo mu'mintoonni caban gara mu'mintootaa deebi'anii isinii wajjin jirraa miti zaahiraan. Zaahiraan isinii wajjin, amma zaahiraan gaa mu'mintootaa wajji jiran. Gaafa mu'mintoonni nasrii wayii argatan, yaaboo isinii wajjin jirra gaa. Dhuguma qaama zaahiraan ni jedhan, keessaan immoo kufrummaadhaan gara jara kaanii jiran mani isinii wajjin hin jirre, kanaafuu boojuu nuu kennaadha. Yoo immoo kaafirtoonni cabane hoo dhaqanii kaafirtoota ammaa jedhan, kaafirtoonni yoo farra nasiiba wayii argatan, alam nastahwiz alaykum, yaaboo isinii hin basaasne. Wanamna'akum, isin hin dhorkine. Minal mu'miniin, mu'mintoota irraa akka mu'mintoonni dhufanii isin hin lolle isinirraa dhorkaan turre. Akkas jedhan jechuun munaafiqtoota jechuun warra akkanaati jechuudha. Allahu Rabbii yaxkumu ni murteessa baynakum yedduu keessanitti yawmal qiyaama, guyyaa qiyaamaa yedduu keessanitti murteessa. Maal jechuudhaan? Mu'mintoota jannata seensisuudhaan, kaafirtoota immoo azaaba seensuudhaan murtii godha. Fariiqun fil janna wa fariiqun fis sa'iir. Gareen warra Rabbitti amanee jannat, warra Rabbiin mormee immoo gara azaabaati jechuudha. Murteen isa kana. Walan yaj'ala Allah, Rabbiin immoo isaan hin taasisu. Lilkaafiriin, kaafirtootaaf Rabbiin hin goone. Lilkaafiriina, kaafirtootaaf hin goone. Alal mu'miniin, mu'mintoota irratti sabiila, karaa hin goone. Walan yaj'ala Allahu, Rabbiin hin goone. Lilkaafiriin, kaafirtootaaf Rabbiin hin goone. Alal mu'miniin, mu'mintoota irratti sabiila, karaa hin gooneef. Karaa ittiin isaan irratti ol tahanee karaa ittiin mu'mintoota xiqqeessan Rabbiin kaafirtootaaf hin goone jechuudha. Innal munaafiqiin, amma asirratti alal mu'miniina jechuun mu'mintoota kami? Mu'mintoota iimaanni isaanii guutuu, mu'mintoota dhugumaan ajaja Rabbii guutani, warra akka sahaabotaa, taabi'otaa, jara akkasiisan karaa kaafirtootaaf karaa Rabbiin hin godhuuf, karaa silaa isaan irratti ol tahan. Laakiin immoo amma hoo yeroo keenya kana mu'mintoota irratti kaafirtoonni ol ta'ee, Yahudaan ol ta'ee, warra iimaanni isaanii dadda'iifaati, warra Yahudaa jala deddeemne jechuu nuti. Kanaafuu mu'mintoota iimaanni isaanii guutuu kan kaafirtoonni irratti ol hin taane sana Rabbiin haa taasisu. Innal munaafiqiin, munaafiqtoonni, yukhaadi'uuna Allaha, Rabbii isaanii ganan. Maal jechuudhaan? Amanni jechuudhaan, zaahira kanaan amanni jechuudhaan Rabbii isaanii ganan. Wahuwa, haala Rabbiin kaadi'uhum, isaan ganaa ta'een, ganinsa isaanii haala Rabbiin kafalaa taheen jechu, haala Rabbiin isaan kadda'aa ta'een, akkasuma isaan haala Rabbiin isaan sossobuu taahuun jechuu. Bar guyyaa qiyaamaati kan Rabbiin isaan sossobu. Sossobuun Rabbii maali? Galata isaan silaa kaddaatii Rabbitti hojjetan san galata isaaniif qixaaxaan isaaniif galata galchuu san. وإذا قاموا إلى الصلاة, gara salaataa immoo wayta ka'an. وإذا قاموا, wayta ka'an. إلى الصلاة yookaa hummoo وهو خادعهم, haala Rabbiin isaan ganaa taheen jechuun maaliin isaan gana? Rabbiin isaan irratti sataruudhaan qaanyessuu dhiisee, akkasuma qixaaxa isaanitti buusuu dhiisuun kun maali? Isaan kadda'u, isaan ganuudha jechuudha. Akka isaan sharriin isaanii heddummaatuuf. وإذا قاموا إلى الصلاة, Gara salaataa wayta ka'an sifaata isaanii kan zaahira irraa salata gara salaataatti hogga ka'an qaamoni ka'an kusaala hifataati ka'an hifatoo haala ta'aniin ka'an. Yuraa'uuna annaasa nama agarsiifatoo haala ta'aniin walaa yadhkuruuna Allaha Rabbii isaanii immoo hin zakkaran illaa qaliila waa xiqqishoo malee zabana waa xiqqoo malee Rabbii isaanii hin zakkaran. Sifaani munaafiqtoota warri zikrii hin zakkarre warri gara salaataa hifataa salaatu sifaata munaafiqtootaati jechuudha. Subhaanallah. Muzabzabiina gara gaggaloo haala ta'aniin bayna dhaalika yedduu iimaanaatiif yedduu kufrii olii gadii gara gaggaloo haala ta'aniin wayita tokko kaafirtootatti fakkaata wayita tokko immoo mu'mintootatti fakkaata asiif achi fulqiyyee jedhan. Fulqiyyee jechuun warra gam tokkoon fuula achis fakkaata asis fakkaata isa sanas fakkaata isa kanas fakkaata. Munaafiqtoota jechuun akkasi. Laa ilaa haa'ulaa gara ummata kaafiraatii miti zaahiraan gara kaafirtootaa hin jiran. Walaa ilaa haa'ulaa keessa isaaniitiin immoo gara mu'mintootaa hin jiran. Yeddu lamaan kanatti dhama'u jiran. Waman yudlilillah namni Rabbiin immoo jallise falan tajida lahu namni Rabbiin jal'isuu isaa fedhe falan tajida lahu isaaniif hin agartu sabiila karaa qajeelloo hin agartu. Yaa ayyuhalladhiina aamanuu yaa warra Rabbitti amantan laa tattakhiduu hin godhatinaa alkaafiriina kaafirtoota hin godhatinaa awliyaa jaalallee hin godhatinaa. Akka munaafiqtoonni kaafira jaalallee godhatu sanatti isin immoo yaa mu'mintootaa kaafirtoota jaalallee hin godhatinaa. Min duunil mu'miniin mu'mintoota dhiiftanii jechuu. Aturiiduuna sila ni feeysanii wayta akkas godhattan san wayta kaafirtoota jaalallee silaa kan godhattan san sila isin ni feetanii an taj'aluu godhuu godha isaan godhatuu lillaahi Rabbiif alaykum isin irratti sulxaanan mubiina hujjaa zaahiraa. Suni maali? Munaafiqummaa keessan irratti jechu. Gaafa kaafirtoota dhaqxanii jaalalloo godhattan munaafiqummaan keessan isin irratti mul'ate jechu. Warreen kaafirtoota jaalalloo godhatan akka munaafiqtoota sifa munaafiqtootaati jechu. Kaafira jaalallee warreen godhatan sifaata maaliirra jiru? Sifaata munaafiqtootaati. Innal munaafiqiina munaafiqtoonni fi darkil asfal darajaa isa jalaatti tahoodha minan naari ibiddarraa. Walan tajida lahum isaaniif hin argattu nasiira dhorkaa nama isaanirraa ibiddarraa isaan dhorku. Illa alladhiina taabu warreen toobaa deebi'an malee warreen toobatan malee munaafiqummaarraa wa aslahu warreen tolchan malee waan duraan munaafiqummaadhaan balleessan wa'tasamuu billaah kan diin Rabbii qabatan malee wa akhlasuu kan qulqulleessan diinahum ibaadaa isaanii kan qulqulleessan malee lillaahi Rabbiif kan qulqulleessan ibaadaa isaanii riyaa ibsumaa irraa fa'ulaa'ika jarra akkasii sun jarri gara Rabbii deebi'anii sharxii hamma asitti dubbatan waan duraan balleessan toobaa deebi'anii waan duraan balleessan tolchanii diin Rabbii qabatanii hojii isaanii ibaadaa isaanii hunda qulqulleessan ma'al mu'miniin mu'mintootaa wajjin tahaadha duniyaa fi aakiraatti illee wasawfa yu'ti Allaahu ganaa Rabbiin immoo kennuu taa'a al-mu'miniina mu'mintootaaf ajran aziimaa mindaa guddaa ta'ee galata guddaa ta'e Rabbiin ganaaf kennuuf taa'a. Maa yaf'alu Allaahu Rabbiin maal godhata? Bi'adhaabikum isin qixaaxuutti maal godhata? Maal dalagata? In shakartum yoo isin isaaf galata galchitanii wa aamantum isatti amantan isin qixaaxuu irraa maal godhata Rabbiin? Wa kaana Allaahu Rabbiin ta'ee jira shaakiran galata galatoonfataa aliimaa beekaa ta'ee jira. Wa kaana Allaahu Rabbiin ta'ee shaakiran galatoonfataa galata galchaa aliimaa beekaa ta'ee jira jechuudha. Kanaaf darsiin keenya asumarra raawwata. Sallallahu wasallam ala Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajma'iin.